Raayyaa Abbaa Maccaa manzuumaa baasu hunda keessatti. Boombiin jara gubbaatti gad dhukaafame, ibiddi samiirraa gadi tarcaafame. Wanni inni haasawu rakkoo saba keenyaa, rakkoo ummata keenyaa. Laabsanaan qabu itti wal qabe. Takkaa galgaluu dubraa wajjiin malee. Yaa ummata afaan kiyya naa dhaga'u obboleewwan dhiiraa kan dubartii ta'u kan gamaa gamana dhihoo fagoo taa'u salaamtaan koo qilleensa irraan sin haa ga'u assalaamu alaykum warahmatu minhu wabarakaatuhu min Allahi ta'aalaa arganne ergamaa jaala. Laabsanaan qabu itti wal qabe. Jiraachuuf godaanee jiraachuu dadhabe. Dubbiin Yaman irraa dhihoo nu dhaqqabe. Raayyaa Abbaa Maccaa manzuumaa baasu hunda keessatti manzuumaa baasu hunda keessatti mee ilaala nama kana waan dandahuun bakka jiru waan Oromoodhaa tana hooqaatuma jira. Manzuumaa baasu hunda keessatti waan kashlabbee, waan maarree keessaan gartu. Nama keenya bifa karaa biraatiin shape up godhee qabsoo tanaaf. Yaaduma kiyyaan ibsu jira malee isaa tokkos jechaa hin jiru jara keenya jara OPDOdha. Caffeen akkana jee haasawee itti hima gurbaa akka hin miine gurbaa miskiina akka hin miine. Jiraachuuf godaanee jiraachuu dadhabe dubbiin Yaman irraa dhihoo nu dhaqqabe. Biyya ofiifuu cabee kaa takkaataa dhabe namoota baariirraa fi achi dhaqqabe. Gareen Huusiyyootaa qabe hidhee namoota harkaa bade garri. Yaa Rabbi iimaaniin nu jaari khidmaa diinii nu gargaari. Ummata hidhaa keessa taa'u qaamame boombiin jara gubbaatti gad dhukaafame ibiddi samiirraa gadi tarcaafame miidiyaa gurguddaa wanni gabaafame nama namummaa qabu qalbiitu raafame irra caalaan namaa guggubatee dhume foon ibiddi fixee addaan wallaalame nama suukanneessaa milakaame. Namni 500 ol lafeen awwaalame. Kun waan dhiheenya argame. Malumti isaa maali yaa jarri. Yaa Rabbi iimaaniin nu jaari. Khidmaa diinii nu gargaari. Rakkachuunis balaa baqachuunis balaa nama keenya rakkoo wajjin bahe alaa fakkaata waa'een kun hin arganne fala miidhaan akka ribaa bulee nutti dhala miskiinni dhiphatee isaan bahe gala akka hin taane taane mee maaltu nu mala Hulaa kee nuu bani yaa rabbi yaa Allah tirkoo nuu tahi ol nu kaasi jala woma ganamaaf galgala dhaga'amu mee nuu taasisi khayri yaa rabbi iimaanin nu jaari khidmaa diini nu gargaari. Si kadhanna yaa ilaahi arjooma kee hin qabne daari yaa rabbi iimaanin nu jaari khidmaa diini nu gargaari. Wanni inni haasawu rakkoo saba keenyaa, rakkoo ummata keenyaa jala deemeeti akka nama akka rippoortaraa, akka miidiyatti hawaasa keenya dhageessaa, hawaasa keenya addunyaadhaa wajjin wal barsiisaa. Wanni inni haasawu waan hadiisaa quraana qofaa miti. Hadiisaa quraana qofaa miti. Nama keenya waa barsiisu jira. Waa'ee addunyaadhaa barsiisa. Waa'ee biyya keessaa barsiisa. Waa'ee Afrikaadhaa barsiisa. Waa'ee barnoota ammayyaa kanaan uummata keenya aappilee godhaadhaa deemaa jira. Maaliif? Gurra dhageeffatu waan qabuuf gurra dhageeffatu isa dhageeffatu kana waan gaariif oolfachaadhaa jira. Raayyaa Abbaa Maccaatii keessattuu keessattuu manzuumaan ammaan tana baase kuni uummata keenya ka sagalee dhabee dachii fi samiin mukaa citaan biyya Itoophiyaa sun diina Oromoodhaa ta'e keessatti Oromoodhaaf akka gaariitti sagalee ta'e Raayyaa Abbaa Maccaatii an haganumaan galatoomi jechuun barbaada. Gurbaan jammaata caffeedhaatii miti jarri OPDOdha eeggadha. Raayyaa Abbaa Maccaa nama Oromoodhaa ija Oromoodhaa nama Oromoon jabeeffachuu qabdu nama Oromoon jala deemuu qabdu nama xawalwaallummaa hin qabne nama dhaabbii qabu nama waan gaafa kaan bahee shuura horfateef san ammallee dalagaa dhaatuma jiru itti cichee jechuudha. Ta rabbiitiis, ta sabaatiis, ta addunyaatiis, ta aakhiraatiis Namni walitti qabee haqa san addaan eegee oofaadhaa jiru arra warra sheekota keenya jennuun keessaa Raayyaa Abbaa Maccaa nama duraati, nama angafa. Nama angafa, nama duraa, namaan fuulduraafillee abdadhu, namaan fuulduraafillee irra if kaa'u, namaan fuulduraafillee ummata kana, ummata Oromoodhaa kana irratti abdadhu. Dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf nama hedduu murataadhaati, nama kutaadhaan hin sosoobne, nama hambaan isa hin sobne, nama manaan hin sobne, nama dachiidhaan hin sobne, nama yeroo hunda lafa rafuus, siree gubbaa rafuus, hirriibni hirriibumaas jesan gartee ta Caammaanuur. Caammaanuuriitu takkaa galgaluu dubraa wajjin malee rafee hin beeku. Takkaa galgaluu an dubraa wajjin rafaa jee. Haaya badaboo, maaliif jettee laal jedhe geessu je. An namaan araarsuudhaa caahaa kanaa caahaa kaanitti, ganda kanarraa ganda kaanitti, gosa tanarraa gosa kaanittiin olii gad deema. Wayitaan mana galuun arkadhu olii gadiin fiiga. Arra kanaan na fuudhee naan kuta, boru kaantu naan fuudhee naan kuta. Anaa fi Faaxumaa tiyya waliin garru. Gaafa naa fi Faaxuma wal garre, allaal Faaxumaa tun anaaf dubrumaa je. Si galee, wanni hundinuu tanuma dharraatee arkatteetu sitti mi'aawaaf deeme kadhaa dubbii hayyuudhaati. Dubbii si galtee maal? Wanni hundinuu tanuma dharraatee dhabdee arkatteetu sitti hin goomneef deema dubbii. Angaafaan alatti yeroo meeqa caphee dhufe, Faaxuma anaaf dubra qixiidhaa jechuudha. Dubra qixii isiniif waan biraati, anaaf garuu dubraa jechuudha. Hayyee hayyee, nam gaamma uummanni amanee fudhate jechuudha amma tana. Dhuga baanee Siraayis amanu olii gad deemaa gad hin taa'u. Gaafa mana gadi Siraayis jaartii takkaan garree gaafa arke tun isaaf duruma caaltii uummanni amane jechuudha. Jaartiin Caammaan Urtan biraa agabuu guyyaa baatii meeqa deemeetti deebi'ee galgaluu dubraatiif wanni hundinuu tanuma dharra'aniitiifu hunda siif caalaa jechuudha. Sigalee akkasii Raayyaa tana dubbii Raayyaa yoo xiqqaate sadarkaa social media gubbatti, YouTube gubbatti yooni Oromoon namni 1 million, namni 1 million, of course we are over that, sanii ol jirra. Yoo Oromoon namni 1 million YouTubeitti faayidoyne, 1 million guutuun yooni YouTubeii isaa san subscribe godheef, maallaqan gargaaru nuti waa takka hin kenninu. Waan gadhiisu kana yoo viewer heddummeessineef, nuutu jabaa keenya kana jabeeffatee hamileetti godhaadhaa deemaa jechuudha. Si galee, please, namni keenya kan beeynilleen mee itti faayidaa YouTubeiidhaa, Facebookiidhaa fi emailii itti faayidaa bara. Warri itti fayyadamtan ammoo namoota akkanaa kana gargaara. Sila amma subscribeiin inni qabu maybe 2 3 million ta'uudha qaba. Oromoon hangas takka numa jirti, hangas takka gartee ta intarneetiidhaan wal beektu, hangas takka tan teekinooloojiidhaan wal beektu numa jiraan. So silaa hangas takka namni 5 million qabaate, arra namni kun ifiif masgiida jaaraadhaa, waan Oromoo kana rakkataa dhaqee gargaaraadhaa deema. Hacaaluu Hundeessaatii fi Raayyaa amala isaanii wal fakkaata. Waan gosa takkaati. Hacaaluu ani waan gosa takkaati keessatti argaa. Hacaaluudhaa fi Raayyaa keessatti tokko manzuumaadhaan, tokko walleedhaan himi, garuu an akka nama tokkotti gullaale waan gosa takkaatu jira keessaa ni mul'ata. Waan gosa takkaa, gootummaa gosa takkaa, gara laafina gosa takkaatu keessaa ni mul'ata. Sigalee, namoota akkanaa kana Oromoon ogguun ogguu waa taane waliif firii firii wanta nu seene, amala Amaaraa nu seene, amala Amaaraa hogguu miidhamne qofa u'uu jennee walii iyyuu, lafa jala wal gargaaruu hin beeknu, karaa nu miineen wal gargaaruu hin beeknu. Amma dhayixee waan san subscribe gooteef jechuun simiiti simmiitu. Maybe it takes you 2 minutes. YouTube accountii banachuudhaaf it might take you 2 minutes. Kun simiidha. Isaaf garuu faayidaadha. Isaaf garuu faayidaadha. Sigalee, yoon ani viidiyoo isaa laalee galgala tokko arra laale, maybe saantima 50 yoo achirraa argate, yoo namni 100,000 akkas laaleef, look at this. Ayiliidhaan wal faayideessuu baruudha qabna. Ayiliidhaan wal gargaaruu, waan takka gutaate qofa iyyuu osoo hin taane, nama ifi if gargaaru, nama ifi ammaas Ibira kutee nama ifillee gargaaru namoota akkanaa kana ol kaasuudha qabna, jabeessuudha qabna. Wanni gurmaa kun gadhiisaadhaa jiru. Raayyaa Abbaa Maccaa wanni inni gadhiisaadhaa jiru. Kiristaana Oromootiis, Islaama Oromootiis, Waaqeffataa Oromootiis, inumaa Oromoo birachi kuti. Hiyyeessuma biraatiif illee waan faayidaa qabaa dalagu jira raayyaa. It's not about Oromo. It's not about Muslim. Si galee? Waan sanii ol faayidaa qabaatee uummata keenyaaf dalagaadhaa jira. Uummata keenyaaf awareness kennaadhaa jira. Nuti as gubbaadhaa live guwaa isin teessanii dhageeffattaa? Wanni hariin irraa dhageessu maybe waa xiqqo. Garuu namoota amatarraa waan haaraya, waan hawwitee, hamiltee, itti gammaddee dhageeffattu kanaan gasii dhufu kana you need to support. Si galee? Support isin tanuma maal qabeeta? Maarree walii qaba. GoFundMe maarree bana. Maarree maarreetti bana. No. No. Akkasii miti. Sanii miti. Namoota if gargaaru warra karaa kana. Biyyoota warra Amaaraa ilaalame. Wanni amma raayyaa godhe kuni wallee caala, wallee fi jinni ittiin dhiyaattu. Walleen takka ittiin dhiyaattu. Waa hundaa yoo madaalte walleen ittiin dhiyaattu, waa takka ittiin dhiyaatan. Garuu biyyoorri isaa dheengadda waan kanaan keessa deemee lallaale waan raayyaa kana. Ha maximum laalame 1 million, 1 million. Supposed to be 10 million. 10 million. Si galee? Silaa akkas ta'uu qaba. View walii guddisuu qabnaa. Subscribe walii godhuudha qabnaa. Wal akka gartee maasii hamileen maasii waan biraa ta'es nu ga'u. Si galee? Godhuu qabnaa. Labsanaan qabu itti wal qabe, jiraachuuf godaanee jiraachuu dadhabe, dubbiin Yaman irraa dhiyoo nu dhaqqabe, biyya ofii fuuca beekaa takkaataa dhabe, namoota baariirraa fi achi dhaqqabe, gareen husiyoota qabe, hidhi namoota harkaa bade garri. Yaa Rabbi, imaaniin nu jaari, khidmaatiin nu gargaari. Ummata hidhaa keessa taa'u qaamame, boombiin jara gubbaatti gad dhukaafame, ibiddi samiirraa gadi tarjaafame, miidiyaa gurguddaa wanni gabaafame, nama namummaa qabu qalbii turaafame, irra caalaan namaa guggubatee dhume, foon ibiddi fixee addaan wallaalame, nama suukanneessaa milakaame. Namni 500 ol lafeen awwaalame. Kun waan dhiyeenya argame, malumti isaa maali yaa jarri? Yaa Rabbi, imaaniin nu jaari, khidmaatiin nu gargaari. Rakkachuunis balaa, baqachuunis balaa, nama keenya rakkoo wajjin bayyala. Fakkaata waa'een kun hin arganne bala. Miidhaan akka ribaa bulee nutti lala, miskiinni dhiphatee samba'ee gala. Akkan taane taane, mee maaltu nu mala? Hulaa kennuu banii, yaa Rabbi, yaa Allah, tirkoonuu ta'ee ol nu kaasi jala. Wama ganamaaf galgala dhaga'amu meenuu taase khayri. Yaa Rabbi, imaaniin nu jaari, khidmaa diinii nu gargaari. Si kadhanna yaa Ilaahi, arjooma kee hin qabne daari. Yaa Rabbi, imaaniin nu jaari, khidmaa diinii nu gargaari.